Mamaluga. Harra kunu ayyaana irreechaati fi finne keessa kabajaa jirra. Baay'ee bareeda ayyaana keessatti. Ayyaana keenya kuno kun immoo waggaa 150 booddee kabajameera. Amma kun immoo seenaa guddaadha. Kun immoo irreechaa, kan immoo irreechaa bareedaadha. Amma kunu nafaana kootta. Harra immoo kilippis nan waraaba. Achumaan sirba haaraan hojjadheera. Waa'ee irreechaati sirba isaa. Keessa isaa immoo ergaa cimaa qaba jedheen yaada. Ofumaaf barreessee yadaloos walaloos. Amma nafaana kootaati. In ollaa, walumaan ollaa ayyaana irreechaa baga isiniin ga'e. Kootaa nafaana laala. Kunoo fuula isaa namni bashannanaa taphachaan sirbaan deemaa jirra. Waa'ee uffatanis, uffata aadaa isaaniis baay'ee bareeda. Uffata aadaa ammoo nama miti seexaana iyyuu bareechaa ni beektu. Uffata keenya baay'ee bareeda. Amma maalinni? Amma yeroo kana nama miti seexaana iyyuu Oromoo ta'uu barbaada hin beektu. Kanaaf amma Finfinnee keessatti ayyaana keenya akkasitti bareennee kabajaa jirra. Amma araddaa birbirsa gorootti kaane. Amma gara baaroo kormatti jirra. Kun amma irreechaa akkasitti sagantaa irreechaa ayyaana irreechaa dabarsaa jirra. Amma iyyuu asiin dabarsee achii deemee natti fakkaate ayyaana irreechaa. Amma magaalaa kana waa'ee aartii Oromootiin bareechuu qabna. Carraa nu kennaa hin hojjanna. Garuu carraa keenyuuf itti kennitan hin beekna. Jirtu miti. Nagaa nagaa jettaa. Hin beekna miti? Hin beekna. Amma irreechaa kana akkanatti bareeda. Amma waan gammachuu baay'ee natti dhaga'amaa jira. Gammachuu koo ibsuuf jechuudha. Akka ibsaan ibsaa malee jechuun akka jirta miti. Jirra. Baay'ee hin gammadeera. Amma galaanaa faa, tasfaa'ee bokaa faa, haayilee faa, sanyii faa, kiyyaa faa, hiriyoonni ka hundumaa eeka. Kiyyaan waraabaa jira. Amma kunoo ETV itti geenye. Amma ETV dabarree immoo HIV dhifama beeraawu itti geenya. Mana galaanaa immoo mana qeerrooti. Isa biratti taphannaa kattaatti. Qeerroo mana qaba Oromiyaa keessatti. Dhaabadha. Mabraatiin nu qabee argitanii ibsa. Kun namaaf moo konkolaataaf? Konkolaataaf taanaan hin deemna akka. Amma kunoo gara giddu galaatti geenyeerra. Giddu galaa aadaa Oromoo kunoo asitti argama. Kana qabaachuu keenyayyuu wanta guddaadha. Ammas kana caala aadaa Oromoo beeksisuudhaaf waan baay'ee barbaachisaadha. Finfinnee kan keenyaa yoo jenne waan tokko tokko Finfinnee keessatti waan Oromoo ibsuu dhaabuu qabnaa malee waan alagaa siidaa suuraa alagaa faalaallee Finfinnee keenyaa jechuun xiqqooshi akka kiiloo 200 xiqqoo ulfaata. Kanaaf ashaaraa keenyaa immoo gatu qabnaa. Kanaaf waanan jechuu barbaadu akkuma naltanii namni baay'eedha 10 caalaa. Abeebee Tufaa immoo waa'ee Finfinnee ibsaa. Seenaa guddaa qabaa Finfinnee keessatti. Kaayyoon keenya abbaan biyyaa abbaan Finfinnee ana akka Abeebee Tufaa kaasuu waanan barbaade waa'ee Finfinnee ibsuufi. Suuraa kana kaasee fixuuf guyyaa 2 fudhate jechuudha. Ani dandeettii baay'een qaba. Dandeettii 10 caalan qaba. Isarratti iyyuu tokkoffaa badhaasa baay'een argadheera. Dandeettii dhuunfaatiin jechuudha. Artisirritti naa galeera. Ummanni Oromoo immoo na jajjabeessaa jira. Ummanni Oromoo baay'een galateeffadhaa. Qeerroof qarree ummanni Oromoo hundu
galatooma waan guddaa isin in agarsiisa akkana faana jirtani jaalala keessaniif laalaan jira baay'ee galatooma jaalala koo akka akkamitti akka ibsuun beeku isiniif waaq bara kana bara rinnu goodhii hamaa nurraa gabe irreessa finfinnee kana fakkaataa baay'ee bareedaa ture akkuma argitu uffata aadaatiin baay'ee miidhagnee bareennee ayyaana keenya immoo haala gaariitti kabajaan jirra kunoo waaqa keenyaa waaqa oromoo qiroof qirree keenyaa qiroof qarree keenyaa nagaa nu goodhii biyya keenyaa nagaa nu goodhii oromiyaa nagaa nu goodhii finfinnee nagaa nu goodhii waaqa tulluu waaqa malkaa atumtu nu dhagee yaanni keenya nu guuti akkas jennee kadhannaa kaakuma ani dhaloonni koo asuma finfinnee keessaa garuu sabboonaadha oromoo ta'uun koo baay'ee boona oromummaatu na boonsa waan hunduma keessa.